Hayyee mata duree walaloo koo quuqaman qaba. Quuqaman qaba keessa kooti eelaa jireenya kooti. Quuqaman qabani gola sammuu kooti. Quuqamni koo anaaf godaannisa koo gaaffii deebii dhabe quuqama garaa koo eenyuun naaf hubata dhiphina keessa koo. Eenyutti hasaasee eenyutti gunguma quuqama garaa koof maalirree deemsa. Wallatti fakkaateen halkanii fi guyyaa tasa dhiyuu didee aduun guyyaa sanaa. Gar jedhee imimmaan koo kanan cobsu ol jedhee samii gubbaatti ol facaasu quuqama garaa koo mi'a akkamiin ibsu. Biyyi lafaa kun silaa walii lama. Tokko dafqisiisee jiraata kaan immoo dafqasaan tattaafata. Kaan gamoo jaarii ka'a. Tokko immoo gamoo tajjatee suuraa ka'a. Dachee kana keessaa hunduu wal faallessee eenyu walaa hubatu rakkoo saba kanaas eenyu haa hubatu. Haqishis dhibamtee kijibaan dhaalamte dhugaa utuu qabu mirgisaa sarbame kichuuf xobbee meeqa lubbuunsaa dhabame. Tokko balleessi adabama kaan immoo tun balleessi sobaan gidirfama. Maaloo na dhiisaame quuqama keessa koo yoon baasee na miidha. Madaa goge tuqee ittuu na dhukkuba. Waan ilaallu kuni hedduu nama miidha. Godaannisa ta'ee keessa namaatti tafa. Akkas jedhu hayyoonni keenya baraa fi furguggoo gad jedhanii dabarsu. Quuqama keessa koo barreesseellee miti haasa'eeyyuun fixu quuqamni koo quuqqaa taatee naftu jedhi bar tokko seenaa ta'uu nafu. Dhugaaniin qallatti malee tasa cittee hin beektu. Dukkanni dheerattus ifi ba'uu naftu. Jetti walloon aboon keenya waan na dhaggeeffataniif hedduu galatooma.